زانزيمان إيلي نمر واندا يوتو سببا إبي ماكروسوفالي إسا مودتين نموت إسا دراران جلاملكو ويات كيلومتر هدو ديم أكا قدو غلطو أنو دو كبوتا جدتي ماكروسوفالين حالا قد نمتانما يرو دلتو رت إبا أغر سيسودا هواسني بفا إسا راكان كأي اتكوسو نيار ربسو كاناف زانزيمان إيلي نغايا في بكونا أرغتشوف بوسونا رواندا كيسا جراج شون فالتائي تمولتير هاتي زانزيمان إيلي جولي إسي جلقبا إرغلو بولان لبدي بود إلما إسي كان أكدين كيبتي إلالتي هاتا أمالي نمون نهدو نما إسان را عدتائي دلتو يوكان أمو هجتو أكامت أكا إلالا نما قدسيس بفتي في dandeetti sammuu duubatti hafaa qabaachuun isaa jiraattonni ganda isaa keessaa akka isa baasan taasiseera. Bosonatti baqachuun isaa maqaama soo zerii laayif maangowlii jedhamu argateera. Zaanzimaan eelii ganna 10 oliif marga soorachaa tureera. Mucaan kun dubbachuu waan hin dandeenyeef dhaga'uufis ni rakkata. Kanaaf barnoota idilee argachuu hin dandeenye. Haaluma kanaan osoo jiru gaafa tokko chaanaalii toora intarneetaa Afrikaa Afrimaaks kan jedhamu gubbaa kanaa fi haadha isaa bira ga'u. Warri kun dokumenteerii fiilmii Zaanzimaan Eelii fi haadha isaa irratti hojjetan. Dokumenteerichi amala inni qabuu fi akkaataa haati isaa itti guddifte agarsiisa. Dokumenteerii kana irratti haati yeroo ibsa kennitu jiraattonni gandaa mucaa isii tokkicha kana ni arrabsu ni doorsisu garuu isiin ijoollee shan isa dura waan dhabdeef ilma isii kana akka dinqii akka ilaaltu ibsiteerti. Haati gubbaa kanaa ijoollee isii shan dhabuun kan gaddite yoo ta'u abbaa manaa ishee waliin ilma akka argatan waaqa isaanii kadhataniiru. Inumaa bira darbanii akkas jedhanii kadhatan yaa waaqa ilma nuuf kenni yoo dadhabde kan fayyaa hin qabne kan lubbuudhaan jiraatu nuuf kenni jedhanii waaqa isaaniitti warwaataniiru. Haati Zaanzimaan Eelii dhalatuu isaa hawwiidhaan eeguu fi erga dhalatee booda guddisuudhaaf carraaqqii tokkollee hin dhiifne. Warri dokumentarii kana hojjete Zaanzimaan Eelii fi haadha isaa jireenya kabajamaa akka jiraataniif viidiyoo kana duula GoFundMe jedhuun wal qabsiisaniiru. Yeroo muraasa booda addunyaa malarraa gargaarsa argataniiru. Har'a Zaanzimaan Eelii mana barnoota fedhii addaa Ruwaandaatti argamutti galmaa'uudhaan barnoota isaa barachaa hiriyoota hedduus horateera. Zaanzimaan Eelii yeroo hundaa suufa uffachuudhaan hiriyoota isaa waliin barnoota irratti hirmaata. Erga dokumentariin kun qilleensarra oolee ka'ee ganda isaa keessattii fi addunyaa guutuu irratti beekamtii argateera. Yeroo inni daandii irra ba'u namoonni garii ni ilaalu gariin ammoo suuraa waliin ka'u. Hanga har'aatti dhukkubni isaa kun yaala hin qabu. Kabajamtoota hordoftoota kiyya har'a Zaanzimaan Eelii uffata qulqulluu uffata hirriba gaarii rafa kophees uffachuu adeemfateera. Namootaanis walitti dhiyaateera suuraadhas waliin ka'a. Yeroo hundumaa abdii osoo hin kutin dirqama haadhummaa kan baata haati Zaanzimaan Eelii qoosaa fi arrabsoo namootaa bira dabartee har'a mucaa isheetti maramtee kolfa daangaa hin qabne kofalti. Kabajamtoota hordoftoota kiyya jaalalli hin moofamne dhaabbis hin qabne eessa jira yoo jettan haadha keessan bira galatoomaa.